بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وبركاته. Waan takka takka dhiifama, waa'ee protokoolaa yaamuu irratti hanqina qaba. Sani dhiifama isin gaafadha. Namoonni har'a asitti argamtan hundi keessanuu galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Waltajjiin tun odoo isin akkanatti hin bareechini hin bareeddu ture. Guyyaan kun anaaf guyyaa ilmaan kiyyaati. Guyyaa ani namumaafin ture guddifachaa Islaamaati. Yeroo hedduu irra deebi'aa ture. Warraa dhaladhee Islaaman na guddifate. Guyyaan har'aa guyyaa ijoollee tiyyaati.